galmeessuu galmeessisuun kannurraa eegamu yoo ta'e illee bara 2007 diinagdee naannoo keenyaa giddugaleessaan dhibbeentaa 12.4 kan guddatee fi bara 2008 immoo sababa hongeen oomishaa fi oomishtummaa qonnaa irratti rakkoo nageenyaa waliin walqabateen ijaarsi bu'uuraalee misoomaa haala karoorfameen raawwatamuu dhabuu isaaniitiin diinagdee naannichaa manii bara 2008 kaa'ame irraa dhibbeentaa 7.1 akka gadi bu'u sababa ta'ee tureera. Haa ta'u malee bara bajataa 2009 fooyya'iinsa oomisha qonnaa irratti mul'ateen diinagdee naannichaa dhibbeentaa 10.4 akka guddatu kan tilmaamame yoo ta'u bara bajataa 2010 giddugaleessaan dhibbeentaa 12.1 akka guddatu karoorfamee jira. Qonni utubaa jireenya uummata keenyaa fi guddina diinagdee waliigala akka naannoo keenyaatti galmaa'aa jiru keessatti shoora olaanaa kan qabu waan ta'eef bara bajataa 2010 keessatti gahee olaanaa kana qabatee akkatti fufu ni taasifama. Haaluma kanaan bara bajata 2008-2009 hojiilee misooma qonnaa naannichatti hojjetamaa tureen oomisha yeroo gannaatiin lafti hektaara 5.7 midhaan gurguddoon kan dhuwwifame ture yommuu ta'u oomishtummaan lafa hektaara 1 kuntaala 25.2 irra kan gahe bara oomisha 2009-2010 lafa yeroo ganna midhaan gurguddootiin uwwifamu gara hektaara 6.6 oomishtummaa hektaaraan gara kuntaala 30.7 guddisuun waliigala oomisha midhaan gurguddoo gara kuntaala 1,184.69 guddisuuf karoorfamee jira. Oomishaa fi oomishtummaa qonnaa akka dabalu kan karoorfame akkuma eegametti ta'ee bara karooraa kanatti qonnaan bulaa fi horsiisee bulaan keenya oomishaa fi oomishtummaa guddisuu cinatti oomishaalee sharafa alaa argamsiisuu fi gatii guddaa xiyyeeffachuun walitti dhamiinsa gabaa uumuun faayidaa olaanaa haalatti argachuu danda'an irratti xiyyeeffatamee kan hojjetamu ta'a. Kanumaan walqabatee carraaqqii sirna ekisteenshinii lafa qabsiisuu keessatti hojiin agarsiisaa fi leenjiiwwan wiirtuu qonnaan bultootaa fi horsiisee bultootaa keessatti kennamu gahee olaanaa kan qabu yommuu ta'u bara 2010 wiirtuuleen kun bakka hojmaanni teknoolojii fooyya'aa fi odeeffannoon irraa argamu taasisuun dandeettiin qonnaan bulaa fi horsiisee bulaa akka cimu taasisuuf xiyyeeffannaan kan irratti hojjetamu ta'a. Oomishaa fi oomishtummaa qonnaa itti fufiinsaan guddisuu keessatti dhimmoota xiyyeeffannoo barbaadan keessaa tokko hojii eegumsaa fi misooma qabeenya uumamaa yommuu ta'u bara 2010 hirmaannaa uummataa daran cimsuun lafa hektaara 1,000,000 irratti hojii eegumsa biyyoo fi bishaanii gaggeessuun xiyyeeffannaan ni hojjetama. Gama birootiin qonnaan bultoonnii fi horsiisee bultoonni keenya filannoo bishaan jallisiif oolu qabaatanii waggaa 1 keessatti yeroo 2 isaa ol akka oomishaniif xiyyeeffannaan kennamee kan hojjetamu yommuu ta'u bara 2010 ijaarsa jallisiiwwan garaagaraa haaraa raawwatamaniin lafti hektaara 1,106.2 dabalataan jallisiin akka misoomu ni taasifama. Bifuma walfakkaatuun jallisiiwwan kanaan dura hojjetamanii hojii irra jiranis humna guutuu ta'een tajaajila akka kennan xiyyeeffatamee kan hordofamu ta'a. Jireenya hawaasa qonnaan bultootaa fi horsiisee bultootaa fooyyessuuf teknoolojii horsiisa beelladaa ammayyaa'aa ta'e hawaasa keenyaaf dhiyeessuun oomishtummaan beelladaa akka guddatu xiyyeeffatamee ni hojjetama.
waldaaleen hojii gamtaa sochii bu'uura hawaas-dinagdee gaggeeffamu keessatti shoora qaban dabaluun fayyadamummaa ummata keenyaa sadarkaa olaanaatti ceesisuuf bara 2010tti waldaaleen bu'uuraa 384 waldaalee bu'uuraa 384 gurmeessuun miseensota waldaalee bu'uuraa haaraa 1,000,000 ta'an dabalataan horachuuf karoorfamee jira. Kana malees qisaasama qabeenya waldaalee hojii gamtaa hambisuuf hojiin hordoffiif to'annoo cimee kan itti fufu ta'a. Kabajamoof yaa'ii kabajamtoota miseensota caffee, hojii tarsiimoo dinagdee magariisa jijjiirama qilleensaa dandamatu hojiirra oolmaa isaa mirkaneessuun hojii xiyyeeffannoon raawwatamu ta'a. Haaluma kanaan babal'ina investimentiin walqabatee warshaalee fi industiriiwwan naannoo keenya keessa jiran faayidaa fayyaa namaa fi qabeenya uumamaa irratti miidhaa dhaqqabsiisuu danda'an ittisuu fi to'achuuf hojiin hordoffiif to'annoo itti fufiinsaan kan hojjetamu ta'a. Gama carraa hojiif wabii nyaata magaalotaatiin walqabatee hojii dhabeeyyii naannoo keenyaa carraa hojii argachuun guddina dinagdee dhufu keessatti hirmaataa fi fayyadamaa akka ta'an hojiin waggoottan darban keessatti hojjetamaa turan bara 2010tti xiyyeeffannaa addaatiin kan hojjetaman ta'a. Haaluma kanaan magaalaa fi baadiyyaatti carraa hojii dhaabbiitiin nama 1,555 fi carraa hojii yerootiin nama 1,185 waliigalaan namoota 7,740 ta'an carraa hojii akka argatan ni taasifama. Carraa hojii uumamu kana keessatti sochooftoonni interpiraayizii maayikrooft xiqqaa hojii isaaniitiin bu'a qabeessa akka ta'an lafa iddoo oomishaa fi gurgurtaaf oolu deeggarsa industirii fi walitti dhamiinsi gabaa akka uumamuuf ni hojjetama. Walumaa galatti waldaalee garaagaraa baroota darban hojii keessa turanii fi kanneen bara bajataa kanatti hojii keessa galan hordofuu fi deeggaruun cimee kan itti fufu ta'a. Guddina hawaas-dinagdee naannoo keenyaa keessatti investimentiin gahee olaanaa inni qabu hubachuun investimentii babal'isuuf hojiin bal'aan hojjetamaa turee jira. Bara 2010tti xiyyeeffannaa seektara kanaaf kennamu daran cimsuun qabeenya investimentii naannichaa qorachuu fi beeksisuun carraa hojii bal'aa ta'e akka uumamuu fi hawaasa naannichaa karaa fayyadamaa taasisuun kan hojjetamu ta'a. Gama misoomaa fi maanejimentii lafa magaalaatiin sirna ammayyaa ta'e diriiree qabeenya lafa murtaa'aa ta'e qabnu haala dinagdummaa qabuun akka fayyadamnu kan hojjetamu yommuu ta'u, hojumaata inventarii lafaa gaggeessuuf bahe bu'uureffachuun lafa hektaara 2,282 irratti inventariin kan gaggeeffamu ta'a. Bifuma walfakkaatuun magaalota naannichaa 20 keessatti hordoffii fi deeggarsi hojiirra oolmaa lakkaa'insaa fi gurmeessa ragaa lafaa magaalaa karaa ammayyaa ta'een akka raawwatu ni taasifama. Gama birootiin rakkoo mana jireenyaa magaalota keessatti mul'atu furuuf hojjettoota mootummaa fi jiraattota magaalaa lafa mana jireenyaa argachuuf waldaan gurmaa'an 36,000 ta'aniif lafti akka kennamu ni taasifama. Misooma damee industirii konistiraakshinii gara sadarkaa olaanaatti ceesisuun gahee dameen kun guddina waliigala keessatti qabu bu'a qabeessa taasisuuf kan hojjetamu yommuu ta'u, keessattuu sababa rakkoo dizaayiniin walqabatee qaawwa qulqullina piroojektoota irratti mul'atu furuun sadarkaa isaanii akka eeggatan xiyyeeffannaa cimaadhaan ni hordofama. Kana malees sirna to'annaa fi itti gaafatamummaa mirkaneessu diriirsuun ijaarsi piroojektoota kamiyyuu galma misooma magariisaatiin akka wal simanii fi
Iban, Iba isan nanno fikabenya, umamarat tikaban, akatik atuf, yefatameni hojetama. Gama daldala fi misoma gabatin, sirna daldala ammayate dirirsun, serakabe summa daldala merkanesun, chenat, takabamumma, gaba, omishakonna, akadabalufi, konnam bulan kenya, buabahi male, omishasa gabaf akadifat, akadifatufi, tiyefannan kenname, kanujetamuta. Gama misoma danditin, hangabara kumalamaf sagalit, hojiwan hojetamanin, erin nidandi bonaf ganna, nanno kenya, kilometra kuma afrutami sagal tukasadet, irran gahun, kandanda ameyotaw, yemmutaw, barakumalamaf kudanit, hojidandi hojetamu, hojetamun, rawin kun gara kilometra, kuma shantami torbaf tukasagalit, guddisuf, karorfamejra. Kayo kana milkesuf dandi wan kanandura saganta walinga insa dandi badiyatin ojillafa hojetami hanga ammat cirracha oso hinu famin hafan kilometra kuma torbaf dibatokof sagaltama ojin cirracha uwisu karrawata mumutaw riqale gurguddo soddomija ojin isani baradar egalaman akatumuraman riqalen haran dibatokof shantama ta immo Ojin ijar sasani akaga gefamu karor famejra. Gama bajeta kapitalatin ijar sedandi hara kilometra di batokofa furifi. Koran no wandandi hara kilometra ibasadif sagaltamilama kan karor famemutau. Ojiwan ijar sedandi baradar bejal kamamani turan. Kilometra di balama afsadi kan tumuramu. Koran no wandandi bulan. Bulani kilometra di bafuri kutasagalifi, supan dandi kilometra, kuma afurif di basadetif jatami saddet, gaggesuf karefa mejra. Barakuma lamaf sagal kesat, oji ijarsa, iskimota bishani addadda, ojitamani tajajla kennu egalanin, uwisa tiesa bishan ugati, kulkullu nanno kenya, Kambadiya ibenta jatama tukatorba kan magala ibenta shantami toko tukalama waligalan ibenta shantami sagal tukasadit guddisun kandanda ame yemmutaw hojin kun barakumalama fudanittis cime kanittifufuta haluma kanan uwisa bishan ugati kulkullu tumura barakumalama fudanit ibenta jatami sagal tukatorba irran gahuf kan hojjetamuta Kanafis, projekto tadi hesa bishan ugati, waggottan era lakkofsisan. Fakkenyaf kanakka, yesi bishan ugati borana rat, tiyefatchun, tajajlaf gesisun, kanujetamuta. Kabenye albuda nanicha, karasera kabesa taen. Misomadi nagde nanno kenya kesat, shora olana akkatabatufi, sharafa biyala, Akka argamsi sugochuf, korannan addabafanna qabeenya albuuda irratti. Koranna qabeenya albuuda irratti gaggeessuunifi akkasumas waliigalaan bulchiinsaa fi misoomasaa cimee akkatti fufu xiyyeeffannoon kennamee kan hojjetamu ta'a. Kabajamoo fi yaa'ii kabajamtoota miseensota caffee. Mul'ata biyyi keenya bara 2017 Biyyoota galii giddugaleessa sadarkaa jalqabaarra jiran biraan gahuuf qabatte milkeessuuf humna namaa gahumsaa fi dandeettii dorgomaa ta'e qabu horachuun sochii misooma bulchiinsa gaarii fi ijaarsa sirna dimokiraasii taasifamaa jiru cimee akkatti fufu taasisuun dhimma filannoo hin qabnedha. Kana milkeessuuf immoo gumaachi barnoonni qabu olaanaa yommuu ta'u Barnoonni walgitiinsaa fi qulqullina qabu lammii hundaan akka walgahu xiyyeeffatamee ni hojjetama. Haaluma kanaan carraa barnoota idilee duraatiin daa'imman umuriin isaanii waggaa 4-6 ta'an miliyoona 1.6 sagantaalee olmaa daa'immanii dhaabbilee barnoota mootummaa fi dhuunfaa keessatti barnoota isaanii akka hordofan ni taasifama.
bifuma wal fakkaatuun carraa barnoota lammii hundaan ga'uuf baay'ina dhaabbilee barnootaa sadarkaa tokkoffaa gara 14,467 akka dabalu taasisuun kanaanis hirmaannaan dilboo gara 106.49 akka guddatu karoorfamee jira. Haaluma wal fakkaatuun lakkoofsa manneen barnootaa sadarkaa lammaffaa gara 10,400 guddisuun reetiin hirmaannaa dilboo gara 53.75 akka guddatu kan karoorfame yommuu ta'u, manneen barnootaa qophaa'inaa kan mootummaaf dhuunfaa amma jiran 358 gara 446 guddisuun reetiin hirmaannaa 9.8 irraa gara 12.77 guddisuuf karoorfamee jira. Bara 2009 qulqullina barnootaa eegsisuuf hira barataa daree akkasumas hira barataa kitaaba istaandaardii kaa'ameen wal simsiisuuf xiyyeeffannaan kennamee kan hojjetamu ta'a. Dhaabbilee barnoota leenjii teeknikaaf ogummaa mootummaa fi dhuunfaa keessatti leenjii dileetiin leenjifamtoota haaraa fi buleeyyii gulantaa tokkoffaa hanga shanii 195.8 fi akkasumas leenjii gaggabaabootiin hojii barbaaddota 1861.3 leenjisuuf karoorfamee jira. Tajaajila fayyaa qulqullina qabu hawaasa naannichaatiif akka kennamu waggoottan darban keessa dhaabbilee fayyaa babal'isuu fi humna namaa fi meeshaalee hojii kanaaf barbaachisan guutuuf hojiiwwan bal'aan hojjetamaa kan ture yommuu ta'u, bara 2010 hospitaala 37 fi buufataalee fayyaa 82 ijaarsa irra jiran xumursiisuu fi hojiitti galchuun uwwisni tajaajila fayyaa bu'uuraa bara 2009 97.5 irraa ga'e gara 98 akka guddatu ni taasifama. Sagantaalee paakeejii ekisteenshinii fayyaa hojiirra oolaniin bu'aawwan gama kanaan hanga yoonaatti galmaa'an jajjabeessaa yommuu ta'an keessattuu du'aatii haadholee fi daa'immanii irratti xiyyeeffannoon kennamee kan hojjetame yommuu ta'u, haadholiin dhaabbilee fayyaadhaan fayyaatti dahan 85% irra akka gahanii fi akkasumas daa'imman 89% ta'an talaallii akka argatan ni hojjetama. Misoomni hawaas dinagdee hirmaannaa dubartootaa ala galma gahuu waan hin dandeenyeef hirmaannaa dubartootaa gama siyaasaa dinagdee fi hawaasummaatiin jiru guddisuudhaan fayyadamummaa dubartootaa cimee akka itti fufu xiyyeeffannaan kennamee kan hojjetamu ta'a. Kana malees dhibeewwan daddarboo garaagaraa ittisuu fi to'achuuf hojiin hawaasa dadammaqsuu bal'inaan kan hojjetamu yommuu ta'u, facaatii HIV/AIDS miidhaa dinagdee fi hawaasummaa keenya irratti gahuu danda'u hir'isuuf qindoominaan kan hojjetamu ta'a. Gama birootiin tajaajila dhaabbileen fayyaa keenya kennan sadarkaa isaa eegsisuuf hanqinaalee fi qaawwa gama dhiheessii ogeessotaa fi kaka'umsa kenniinsa tajaajila waliin walqabatee jiru akkasumas dhiheessii qorichaa fi meeshaatiin guutuun cimee kan irratti hojjetamu ta'a. Akka waliigalaatti qulqullinaa fi saffina qabu hawaasa keenyaaf akka kennamu riifoormiin seektara fayyaa ciminaan akka hojiirra oolu kan taasifamu yommuu ta'u, qulqullina tajaajila fayyaa hospitaalota keessatti kennamu mirkaneessuuf bara kana sirni sakatta'iinsa qulqullina kenniinsa tajaajila fayyaa kan gaggeeffamuu fi hospitaalonni akkaataa istaandaardii kaa'ameen guutuun hojii isaanii akka raawwatan hojiin hordoffiif deeggarsaa walirraa hin cinne ni taasifama. Kabajamoo fi yaa'ii kabajamtoota miseensota caffee, paakeejii misooma dargaggootaa hojiirra oolchuun walqabatee hojiiwwan bara 2009 hojjetamaa turan daran cimsuun dargaggoonni naannoo keenyaa hojiiwwan misoomaa bulchiinsa gaarii fi ijaarsa sirna dimookiraasii keessatti bifa ijaarameen akka hirmaatan taasisuun
gahee misooma naannoo keenya keessatti isaan irraa eegamu dammaqinaan akka bahan xiyyeeffannaan kan hojjetamu ta'a. Gama birootiin nageenyi industirii akka mirkanaa'uuf walitti dhufeenyi gaariin hojjetaa fi hojjechiisaa jidduutti akka jiraatuufis bara 2010 hojii xiyyeeffannaadhaan hojjetamu ta'a. Rakkoo dabarsa seeraan ala lammiilee keenya irratti yeroo ammaa raawwatamaa jiru ittisuu fi to'achuuf hojiin hojjetamaa kan ture yoo ta'es haala qabatamaa amma jiruun rakkoon kun hammaataa waan ta'eef dhimma xiyyeeffannoon itti kennamee hojjetamu ta'a. Kun akkuma jirutti ta'ee lammiilee keenya sababa adda addaa gara biyyaatti deebi'aa jiraniifis hojiin deeggarsa kennuu fi jajjabeessuu xiyyeeffannaan ni hojjetama. Hojiin kunuunsaa fi dagaagina seenaa, aadaa fi hambaalee uummata Oromoo akkasumas industirii tuurizimii naannoo keenyaa guddisuuf hojiin hojjetamu cimee kan itti fufu ta'a. Qabeenya uumamaa hawwata tuurizimii naannoon keenya qabu fayyadamuuf hambaalee fi qabeenya tuurizimii naannichaa irratti qorannoowwan adda addaa gaggeessuun, adda baasuu, misoomsuu fi beeksisuu akkasumas aadaa fi hambaaleen keenya madda warraaqsa dinagdee fi iddoo carraa hojii bal'inaan itti uumamu akka ta'aniif xiyyeeffannaan kennamee ni hojjetama. Kabajamoo fi yaa'ii kabajamtoota miseensota caffee, hojii gama dinagdee bulchiinsa gaarii fi ijaarsa sirna dimokiraasiitiin hanga ammaatti hojjetameen hawaasni keenya hirmaataa fi fayyadamaa sochiin eegalame kun kan itti fufuu danda'u nagaa fi tasgabbiin nageenya naannoo keenyaa mirkaneessuuf hojiin jalqabame cimee kan itti fufummu ta'u bara bajataa 2010 keessattis hirmaannaa hawaasaa cimsuun nageenya naannichaa haala itti fufiinsa qabuun akka mirkanaa'u taasisuun hojii ijoo hojjetamu ta'a. Keessumaayyuu daangaa naannolee ollaa waliin rakkoowwan hiikuuf bara 2010 sochii bal'aa taasifameen hojiin jajjabeessaan kan hojjetamee fi naannolee ollaa taasisanis hojiirra akka oolan xiyyeeffannaan kan hojjetamu ta'a. Tajaajila qaamoleen haqaa qindoominni poolisii fi abbaa langaan hojjetamuun qulqullinni qorannoo fi himannaa yakkaa sadarkaa barbaada miyyuu caalaa xiyyeeffatamu raayyaa haqaa ijaaruu fi dandeettii raawwachiisummaa ogeessota qaamolee haqaa cimsuun galmoota olaantummaa seeraa fi bulchiinsa gaarii mirkaneessuun xiyyeeffannaan kennamee ni hojjetama. Ilaalchaa fi gocha malaammaltummaa ittisuuf sochii taasifamaa jiru cimee kan itti fufu yommuu ta'u hawaasa ilaalchaa fi gocha malaammaltummaa baachuu hin dandeenye uumuuf hawaasni naannichaa hubannoo gahaa argachuun qabsoo ilaalchaa fi gocha malaammaltummaa irratti taasifamu keessatti gahee isaa akka bahu hojiin barumsa hubannoo farra malaammaltummaa cimsuu hojii xiyyeeffannoon daddaa hojiirra oolchuun tajaajila si'ataa fi bu'a qabeessa kennuun bulchiinsa gaarii mirkaneessuuf akka mootummaatti xiyyeeffannaan kennamee hojjetama. Bara bajataa kana keessatti bu'a qabeessummaa paabliik sarvisii keenya dabaluu fi harcaatii fi walirra bu'iinsa hojii seektaraalee gidduu jiru akka ijaarsa sirna dimokiraasii bulchiinsa gaarii fi misooma gaggeeffamaa jiru keessatti dammaqinaan hirmaatee
ta'u gochuuf qaamoleen kominikeeshiniif miidiyaa akka raayyaa cimaniin ijaaramanii sochii misooma ijaarsa sirna dimokiraasii fi bulchiinsa gaarii haala amansii fi milkaa'ina qabuun qindeessuu hordofuu fi deeggaruu haalawwan yeroo uumaman irratti hojii kominikeeshinii qorannoo irratti hundaa'e hojjechuudhaan ilaalcha fi misoomaa hawaasa keessatti akka babal'atu haala mijaa uumuun xiyyeeffannaan kan taman ta'a. Galii naannoo keenyaa guddisuu madda galii walitti qabuuf hojiin hojjetamu haala qindoomina qabuun kan itti fufu yommuu ta'u bara bajataa 2010tti galii idilee qarshii biliyoona 13.18 galii keessaa qarshii biliyoona 2 fi kan mana qopheessaa qarshii biliyoona 2.9 walii galaan qarshii biliyoona 13 karoorfamee jira. Bara bajataa 2010tti hojiilee karoorfaman raawwachuuf bajanni waliigalaaf barbaachisu qarshii biliyoona 55.81 kan tilmaamame yommuu ta'u kunis baasii naannoof qarshii biliyoona 24.46 deeggarsa baasii aanaalee fi magaalotaaf qarshii biliyoona 31.35 ta'a. Hojiiwwan bara 2010tiif karoorfaman gahuu kan danda'an bajata akka mootummaatti ramadamu qofaan osoo hin ta'in fi deeggarsa uummataatiin waan ta'eef milkaa'ina raawwii karoora keenyaatiif tumsi kabajamaa caffee fi uummata keenyaa murteessaa ta'uu ibsaa. Kallattii fi maniiwwan karoora hojiiwwan gurguddoo bara bajata 2010 asumarratti xumuraa kabajamaan caffeen kun karoora kana akka nu mirkaneessu kabaja guddaadhaan hangaafadha. Ulfaadha horaa bulaa. Kabajamoo obbo Lammaan galateeffannaa, akkaataa sagantaa keenyaatiin yeroo boqonnaati waan ta'eef baanee adeema. Hojjettoota hordoftoota keenyaa egaa akkuma hordofaatti turtan guyyaa har'aa yaa'iin idilee jaaffaa bara hojii caffee shanaffaa egaa galma caffee irraa kan isin biraan gahaa ture. Akkuma hordofaatti turtan egaa kabajamoo pirezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa gabaasa raawwii kan isaan dhiyeessan kan bara 2009 akkasumas immoo kan bara 2010dhaaf hojiiwwan hojjetaman xiyyeeffannaa keessa galchuudhaan kan isaan yaada kaasaa turan. Keessaayyuu bara 2009 keessatti caffeen yaa'ii isaa idilee duraa irratti waadaawwan gurguddaa seenaa ture keessatti kan raawwatan. Finfinnee hojii walqabate daangamoon Finfinnee kana akkasumas immoo dhimma naannolee ollaa kana wajjin jiru walqabsiisaniiti kan isaan akka ajandaa guddaatti kan isaan kaasaa hiikamuu qaban keessaayyuu gaggeessitoota hawaasa mufachiisuu irraa kan ka'e kanammoo akkamitti furuun danda'ama dhimmoota jedhan gidduu galeessa godhachuudhaan kanas gadi fageenyaan kan irratti hojjetamaa tureedhaaf yeroo ammaa kanas jijjiiramni guddaan mul'achaa jiraachuuf ammallee dhimmi kun xiyyeeffannaa kan barbaadu ta'uu isaati kabajamaa pirezidaantiin kan isaan kaasaa turan. Imaammata guddina biyya keenyaa keessattis hojiiwwan hojjetamaa jiraniif misooma qonnaan bu'uura dinagdee keenya ta'uusaas gidduu galeessa godhachuudhaan ammallee dhimma xiyyeeffannoo barbaaduuf gara fuulduraattis. Kan gaafatu ta'uu isaati kabajamaa pirezidaantiin kan isaan kaasanii qabeenya bishaan lafarraa isa kanasitti haalatti fayyadamuu dandeenyuu fi kanammoo humna guutuudhaan hawaasti sadarkaa sadarkaatiin akka raawwatuuf dandeettii raawwachiistummaa gama kanaati isaan qinaaleen jedhan haala kamiitiin raawwatamuu danda'u kan jedhu kabajamaa pirezidaantiin kan isaan kaasaa turanii akkasumas dhiyeessiiwwan xaa'oo dhiyeessiiwwan callaa guddistuu kana hojii walqabates gama qonnaatiin qonni keenya egaa sadarkaa guddinaa keenya. Industiriitti ce'uudhaaf utubaa dinagdeedha jedhamee ka'aa waan ta'eedhaaf isa kanaafis ammayyuu xiyyeeffannaa kan barbaadu ta'uu isaati kan kaasan. Daldalaaf misooma gamaa hojii wal qabsiisees rakkoo sababa garaa garaatiin daldalli keenya sadarkaa barbaadameen hawaasni keenya akkaataa irraa fayyadamuu danda'uutiin rakkoowwan bulchiinsa gaarii gama kanaatiin mudatanis haalatti furamuu danda'u giddu galeessa godhachuudhaan fuulduraattis xiyyeeffannaa addaatti kennuudhaan kan hojjetamu ta'uusaa fi inni kunis immoo dandeettiiwwan as keessaas akka hanqinaatti kanneen ka'anii waadaa uummatichaaf seename keessattis galmaan ga'uu irratti ammallee kan xiyyeeffannaa barbaadu ta'uusaati kan ka'e egaan turtiisaa ganama kanaatiin kabajamaan caffee kunis egaa gabaasaa hojii raawwachiiftuu dhaggeeffatu boqonnaa shaayii booda immoo gaaffiiwwan.
kaasuudhaan gaaffiiwwan irrattis yaada gurguddaan erga irratti baratamee booda kallattiitiin aga waaree boodaattis sirni marii kun kan itti fufu ta'a. Erga mari'atamee boodas egaa irri raggaasifama jedhameeti kan inni eegamu kabajamtoota hordoftoota keenya nutis asiitii kan jiru boqonnaa boodaas dhimmoota jiru dhaabbata raadiyoo fi televizyiinii tamsaasa kallattiidhaan kan isin biraan ga'u ta'a. Amma gara istuudiyoo. Kaasee rakkoowwan hedduudha kan ture. Kana wajji wal qabatee fooyya'insa hedduun naannoo kanatti mul'ateera. Hojiidhaan waraqata qofarratti oduu hin taane qabatamaadhaanis hanga baadiyyaatitti miidiyaadhuma naannoo keenyatti irraa kaasee miidiyaa hawwataa ta'uudhaan bu'aa haaromsaatiin miidiyaa hawwataa ta'uudhaan yeroo ammaa kana haala gaariidhaan wantoonni hojiirra oolan jiru. Yaa ta'utii garuu naannoowwan kanatti ammas akka gaafititti gaaffiiwwan muraasa wayiitan qaba. Gaaffin duraani kaasu haaromsumaan ol qabatee xinnoo ibsa wannan barbaaduuf kutannoon naannoo sanatti koro giddugaleessaa fi kaabinee mootummaa naannoo Oromiyaa irraa ka'ee kutannaan naannoo sanatti ture maal fakkaata? Tokko ta'anii ijjannoo tokkoon haaromsatti galuu irratti maaltu ture kan jedhu kanan gaaffii kaasuu barbaade. Maaliif haaromsaan boodas tarkaaffiiwwan fudhatamaa turan waan jiraniif naannoo sanatti akkam ture yeroo duraa sanaa ejjannoo tokkoon deemanii tarkaaffiiwwan barbaachisaa taate yaada tokko fudhatanii deemu irratti maaltu ture kan jedhu kana gaafachuun barbaade. Gama biraatiin naannoo maastar pilaanii naannoo Finfinneetti wal qabatee daangeessuu naannoo Finfinneetti wal qabatee koreen dhaabbatee socho'aa jira. Amma kallattiiwwan kaa'ames gabaasa kaameraattis kan kaa'ame. Yaa ta'uti garuu naannoo Finfinnee maastar pilaanii mataa ofii mirkaneesseera mana marii isaatiin. Naannoo kanatti mirkaneessuu maastar pilaanii naannoo Finfinnee kanarratti mootummaan naannoo keenyaa amma hubannoo qabaa naannoo kanatti yaadni wal jijjiiran dhimmoonni naannoo kanarratti dubbatan jiramoo maastar pilaanii Finfinneen ta'ee jedhetuma kan ofii mirkaneessan jedhamu kun maaliif waa'een daangaa Finfinnee waan hin raawwatiniif rakkoo uumuun danda'u ilaataan jedhu shakkii wannan qabuu fi naannoo kanattis ibsan barbaada. Gama biraatiin naannoo callaa guddistuutti bara kana akka qotee bulaatti hanqina callaa guddistuu bal'aadha kan jiru. Qotee bulaan konkolaataa eegee akka saamichaatti konkolaataa irraa hanbitu akka dur qotee bulaan liqii mootummaa irraa eeggachuu oduu hin taane maallaqa ofii qabateeti amma magaazana xaa'oo dura mana kuusaa xaa'oo dura kan dhaabbatu. Qotee bulaan waan tokkoon gammadee ture xaa'oon bara kana baay'ee gatii isaa baay'ee gadi bu'eef qotee bulaadhaaf kuni gammachuu guddaadha. Yaa ta'uti garuu fakkeenyaaf kumtaala tokko irratti hanga 400 kan gadi bu'ee qotee bulaan baay'ee itti gammade. Yaa ta'uti garuu fedhiin callaa guddistuu dhiyeessuu naannoo kanatti ammas hanqina guddaadha kan jiru. Qotee bulaan hiriiraan amma xaa'oo eeggatee konkolaataan oo dhufe irratti wal lolee toobitaa jiru. Kun immoo ta'uu baatee callaa dachaadhaan guddisna jedhee akka mootummaattis karoorri qabames bifa kamiin galma ga'uu danda'a kan jedhu oduu yaadnitti kenname hin barbaade. Gama biraatiin piroojektoota laalchisee piroojektoonni calqabanii haa xumuraman jedhan piroojektoota hedduudha. Keessa haa xumuramanis jiru akka mootummaa naannootti hojiiwwan hojjetame hojii bal'aan jira. Yaa ta'uti garuu piroojektoonni yeroo hedduudhaaf turan. Jallisiidha wal qabatee yeroo hedduu mana kana keessattis alamtillee kaasatan ture. Naannoo Bachoo as gorii jiru Haroo Jilaa jiru as naannoo Adaa naannoo Moojoo jiru bishaan guddaan maallaqa miliyoona hedduudhaan qofurameetoo bishaan lafa jalaa ba'ee hanga ammaatti hojiirra hin oolle qabeenyi sun achuma irratti miliyoona hedduun achirratti gannammeeti kan jiru. Naannoo sanatti yeroo hedduu hin kaasna. Naannoo sabbata hawaasa irraa hin ka'a Adaa irraa hin ka'a Moojoo irraa hin ka'a deebiin amma ammaatti itti kenname hin jiru. Namni dhufaa namni lama sadi dhufee naannoo sana ga'ee hin deebi'aa sanaan alatti jallisiin guddaa sun jallisiin maallaqa jallisiin bishaan bool'oo gadi fagoo tin bishaan guddaa uummata naannoo hanga achuma naannoo sanatti ilaalame hin jiru. Duraanillee federaala jira jedhamee jira. Naannoon Oromiyaa wal fuudhee kan beeksumaa fi kara fuulduraatti kaamee kan jedhu kanan kaasuu barbaada. Dhimmi biraa piroojektiin wal qabate amma yoo laallee piroojektiin mootummaa
naannoo karaa mana barumsaa Washubnee Olaaltaan waggaa 4 meeqa lakkaa'ee jira masaratiin bayachumatti dhaabbate. Itti gaafatamu daandii turanii ammas yoom dhufamee osoo jirti kun erga waggaa qixxee naannoo caamsatan jalqabamu. Hin calqabamaa raawwatu achumaan dhaabbata. Kanaaf mee akkuma yaadatti pirojektiiwwan naannoodhaan kennaman kun qulqullina kan jedhamu kana naannoo sanatti oduu ibsi kenname kan jedhu kanan barbaadaa jechuudha. Gama biraatiin galii gibiraatii wal qabatanii kan keenya baay'ee gara mootummaatti kenneeti kan jiru. Amma waajjirri galii kan beeksisaa jiru galii guyyaatti wal qabatee immoo gibirri guddaan dhufu kan jedhamu shakkii guddaatu jira. Sodaa guddaatu jira. Sodaa kana immoo amma daldalaan hubatee daldalaa hubachiisanii tarkaaffii kallattiin kennamee kallattiidhaan deemamutti daldalaan amma hubatanitti rakkoo biraa rakkoo nageenyattillee fiduu danda'a. Kanaaf naannoo kanatti maaltu hojjetamaa jira kan jedhamu kana mee maaltu hojjetamaa jira? Akkasumaan kootuti galii kee kan guyyaa beekidha moo daldalaa san hubachiisanii tarkaaffii barbaachisaa sirreeffamaa yoo iddoo rakkoon jirutti rakkoowwan sirreeffamaa oduu fudhachaa deemanii baay'ee gaariidha. Maaliif xinnoo sodaan waan jiruuf daldalaan fi mootummaan yeroo ammaa ijji iddoo hedduutti keessumaa daldalaa gadaanaa wajjiniin rakkoon jiru rakkoo bal'aadha. Kanaaf galiin guyyaa kun ootti dabale gibiris akkasumatti natti dhufaan jedhu sodaa waan qabuuf naannoo kanatti oduu yaanni itti kennameen barbaada. Dhumarratti haaromsi gaggeeffameera. Hojii bal'aan hojjetameera. Hojiin uummataaf dargaggoof faayidaa buusu hojjetameera. Yaa ta'utii garuu haaromsi kun yoo madaalamu uummanni haaromsa kanarraa itti qubamam itti quufeen jedhamu kun maalidhaan madaalamee wanni madaalameen hoo jiraate jechuun barbaadee xumureera. Galatooma. Fuunduras. Galatooma. Itti fufa. Galatoomaa jechaanis yaadan dubbachuu barbaada. Isinii fi miti dhiifama kabajamu. Isin duuba. Galatooma kabajamu af yaa'i. Ani duraan dursee hojiin hojjetame akkuma naannoo keenyaatti baay'ee hojii nama gammachiisu. Mootummaa fi rabbiifis galata galchaa jedha. Haa ta'u malee hojiin kamiyyuu yoo hojjetame namni kamuu afaan takkaa fi irree takkaa yoo hojjete hojiin hin jijjiiramne akka hin jiraanne miila na hubanne jechuudha. Marsaa kanaan dura marsaa sadaffaa irratti waa'ee rakkoo dargaggootaatiin qabame dubbataa turre. Itti aansuudhaan rakkoo daangaa faarsaa turre. Ammas martinuuyyuu deebii argateera. Haa ta'u malee keessumattuuyyuu wanti ammallee rakkoo uuma jennee laallu namni yoo qixa bakka takkatti waan tokkotti yaadee yoon hojjetin rakkoo dominaaf baalangaatii fi poolisii keessatti yoo laallu komiin tokko tokko jira ammallee kan fooyyaan yakka xiqqaa yoon ittisin yakka guddatu dhufa jechuudha. Yakka xixiqqaa kanneen ammoo naannoo ji'aatitti qabuun nama deddeebisuun sirritti ammallee mul'ata jechuudha. Yakki xiqqaa jedhanii tuffatan kun guddatti yoo dhufe ammallee naanna'ee rakkoo naannoo kennaa fi biyya kenna irratti hin uuma. Kun yoo fooyya'e sirritti biyyi teenna jijjiirama bal'aa mul'ifti jechuudha. Kanaaf gama misooma daandiitiin waan tokko guyyaa maraa hin dubbannaa aanaa irrattillee godina irrattillee hin dubbannaa keessumattuu ispaaltii baalee gindhiir kanaan durallee kaafnee dubbanneerra ammas fooyya'iinsi wayiitu hin jiru. Akkaataan uummata itti dubbifnu nu dhibeera. Deebiin tokko haga ammaatu nu argamne jechuudha. Kanaaf har'a asirratti ammoo qaamni dhimmi ilaallatu maal akka jedhu asirratti caqafna jechuudha. Gama biraatiin nageenya irrattis
ammas rakkoon akkan argamne namni kamiyyuu garkuteennaan hojjechuu qaba. Gama biraatiin akkasumas naannoodhaan jiru marattuuyyuu namni kamiyyuu nama tokkoof qoodee osoo hin kennin namni kamiyyuu yoo hojjate jijjiiramni biyyattii tanaa ka dhufu. Numartuu garkuteennaan yoo hojjanne jijjiiramni bal'aan hin dhufa. Deebiin ummanni keenya nurraa eegu bal'aanis yoo deebi'e osoo hin tuffatamin kan deebi'in kana daddafnee deebii itti kennu nu barbaachisa jechuudha. Hojiin hojjetame hojii tuffatamuu miti. Daangaa irrattis nageenya irrattis hojiin bal'aan hojjetamee jira. Karaa hojii dhabeeyyiitiinis dargaggoota kennaaf deebiin bal'aan deebee jira. Haa ta'u malee nuti qotee bulaa keessaa dhufnee wanni tokko tokko wanni jiru ammallee qusannaa paarsentii irraa qusatan keessa dargaggoonni harki qal'eeyyiin qusannaa sanuuyyuu ammas namni danda'aniin qusanne jira. Shakkiin bal'aan naannoo san keessatti jira. Maaliif wama isaaniif kennamu sanirraa achitti akka qusatan yoo godhan namni bal'aan harki qal'eeyyii waan ta'eef dargaggoon kun hojii dhabeeyyii waan ta'eef jalqabumaa yoo waan haalli karaa sanitti osoo mijjaa'ee fi akkaataa isaan itti qusatan osoo ta'e. Gama biraattiin dargaggoonni kenna bal'aan ammallee hojiin argan haalli isaanii itti mijjaa'ee daddafanii hojii itti argatanii namni hojii itti argatu osoo mijjaa'ee waan jedhu qaba. Kanumaan dabarsuu fi galatooma. Galatooma kabajamoo fayyaa'e ani kanan irraa dhufe godina Bunnoo Beddellee aanaa Boorrachaarraayyee. Haalli gabaasni itti nuu dhiyaate haaluma gaariidha, haaluma nama amansiisudha. Ani kanarratti gaafii shanan tokko kanan qabu gama abbaa taayitaa bunaaf shaayii irratti akkuma beekamu akkuma ka'e gabaasa kanarratti ka'e bara darbeedha kan abbaa taayitaa bunaaf shaayiin ni hundeeffame. Galii biyya keenyaa galii guddaa qabatee jiru buna. Kanaaf haaluma kanaan gabaan bunaa gadi bu'ee jira, kufee jira waan ta'eef sababiin isaa maaliif utuu ibsi ga'aan irratti inni lammaffaan irraa tuqameen callaa guddistuu irratti rakkoo hamaan yeroo darbees yaa'ii kana irratti. Rakkoo ammaa callaa guddistuu mana keessaa bulee jiru, mana kuusaa qabee jiru maal jedhee miseensi kaasaa ture. Garuu ammas akkaataa gabaasa kana keessatti wanti tuqame jiru inni mana kuusaa bulee jiru, mana kuusaa qabee jiru qotee bulaa keenya irratti ba'aa ta'ee jira waan ta'eef gar tokkotti maqsuun falli ka'ame karoora 2010 keessattis wanti tuqame jiru falli ka'ame maal laatatu ibsi dabalataa irratti kenname jechuun barbaada. Achuma gama fandii dargaggootaatiin. Dargaggootaaf dubartootaatiin haalli karoorriif raawwiin maaf ol simuu dide laata? Karoorri gaaraa gadi bu'eef raawwiin ol hin simne yeroo ammaa dargaggoonni keenya baay'ee jaraa hojjechuu gaarii ta'ee jira waan ta'eef karoorriif raawwiin gara fuulduraatti jechuun barbaada. Achuma jalatti gama piroojektii bule irratti piroojektiin bule. Akkuma aanaa keenya aanaa Boorrachaatti godina Bunnoo Beddellee rakkoo hammaataadha 25 gaafii bu'uuraalee misoomaa ta'ee jiru. Rakkoo bishaan dhugaatii, rakkoo daandii. Inni kun karoora kuma lama ammas wanti hin tuqamin kun kan 2010 irratti immoo ammas deebisnee karoorsina moo maal jedhamne bira darbuu dandeenya laata? Raawwiidha jenna moo maal jennee bira darbuu dandeenya laata? Bishaan 25 utuu nugi magaalaan keenya iyyataa turte as keessatti akkuma achirraa ibsametti haaluma gaariidhaan hojjetamaa jedhatti adeemamaa jiraadha. Garuu naannoon keenya rimootiidha aanaa daarii irra jiru waan ta'eef inni kun wanta hin tuqamneef utuu waan tokko irratti nuu jedhameen barbaada. Rakkoon daandii gachii yaanfaa inni kun rakkoo ammaataa ta'ee waan jiruuf isa kana irratti utuu ibsi dabalataa nuu kennameen jedha. Achuma keessatti riqicha gachii jiisaa galu yeroo baay'eedha gaafiin nu gaafannu
inni kunis maal jennee bira darbuu dandeenya utuu si dabalataa irratti nuu kennameen jedha. Galatooma. Galatooma kabajamoo akka yaa'e nageenya wajjin wal qabsiisee wanni baay'een kumii ammaan dura ka'ee wajjin wal qabsiisee mootummaan waan baay'ee irratti xiyyeeffatte wanni fooyya'e wanni du'aatiin namaatii fi du'aatiin dubartootaatii fi daa'immanii iddoo kanarratti kan xiqqaate ta'uun isaa kan ibsu bu'aa guddaan kan bu'e iddoo kanarratti kan agarsiisu akka gaafitti kan hin qabu ammallee daangeessuudhaa wajjin wal qabsiisee miidhaan iddoo kanarratti yoo dhufees dubartootaa fi daa'imman irratti miidhaa guddaa waan gaggeessuuf nageenyi yoo jiraate misoomallee gaggeessuu dandeenya. Kanaaf wanni hojjetame waan guddaa yoo ta'ellee ammallee karoora yeroo dheeraa osoo hin ta'in gabaabbatee guyyaata osoo itti hin qabannee fi yookiin ji'oota osoo itti hin qabne daangeessuun keessaa'u akkuma Oromiyaatti hoo naannolee daangaa Somaaleetii wajjin jiranii wajjin wal qabsiisee osoo daangee jechuu barbaadeeti. Inni biraa hojii dhabaadhaa wajjin wal qabsiiseeti. Wanni baay'ee illee ka'ee jira hojii dhabeeyyiidhaa wajjin wal qabsiisee an akkaatummaan karoora akkaatummaan nuti karoorfannee gubbaarraa gabbu'ee illee osoo sirraa gaariidha. Wanni baay'een hojjetamee jira hojii dhabaallee dargaggeessa irratti kan hojjenne jira jechuudha. Mootummaan itti xiyyeeffattee dargaggoo hojii dhabaa kan hojii keessaa akka hojitti galan kan taasisne wanni baay'een hojjetamee illee yoo jiraate ammallee guddaan kan nu hafu ta'uusaati. Maaliif raabsaa maallaqaatiin yookiin fandiidhaa wajjin wal qabsiisee ammallee akkaataan qusannaatii fi akkaataan karoora maallaqa inni gabbu ammallee kan waliin simne ta'uusaati. Iddoo kanarratti dargaggootaa wajjin kumii baay'ee kan nutti uume kan ta'u hatattamaan inni kun xiyyeeffannaa keessa galee yooni keessa galee jechuu barbaadeeti. Inni biraa dubartoota qusannaa dubartoota hirmaacha isaafi fayyadamummaa isaanii keessatti qusannaa keessatti kan eega dargaggootaaf qusannaa eega itti deemne eega fandeen jire jechuudha. Kanaafoo maaltu yaaddame? Kanaafillee dafee osoo itti yaaddame gaariidha jechuu barbaadeeti. Inni biraa daandiidhaa wajjin wal qabsiiseeti. Daandiin yaa'u akka kallattii karoora mootummaatii wajjin wal qabsiisee wanni baay'een jijjiiramni guddaan kan dhufe ta'uun isaanii agarsiisaa jechuudha. Keessaa'uu gaafiileen ammaan dura irreessa irraa kaasee hanga gaara mul'atatti gaafachaa turre sun ammallee kan galateeffannu hawaasni illee kan deebii harkate ta'uusaa ni agarsiisaa jechuudha. Haa ta'u malee ammaas hanqinoonni iddoo kanatti jiru kan ispaaltiidhaa waan gaarii tahee keessaa'uu baddannoo irraa kaasee bibiyoo irraa kaasee hanga baddannootti baddannoo irraa kaasee hanga goloodatti goloodaa irraa kaasee hanga qumbitti akkasumas mayyuu wajjin wal qabsiisee iddoo kanarratti hanqinni guddaan kan jiru jechuudha. Keessaa'uu dubartoonni da'umsaaf yoo kan dhufan taatellee gaara mul'ataa yookiin girawaa irratti hospitaala girawaa irratti kan dhalan kan dayan jechuudha. Kanaaf iddoo da'umsaa yeroo da'umsaaf dhufan karaan kun ciccitaadha. Keessaa'uu gaara goloodaa irraa kaasee hanga baddannootti dhufuudhaaf karaan ciccitaadha. Roobaa fi yooni roobuu baates yeroo karaan sun hedduu baay'ee kan nama gaddisiisu ta'uun isaa iddoo kanarratti illee cirrachummaan osoo karaan sadarkaa qabu osoo itti nuuf yaadame gaariidha jechuu barbaadeeti. Karaa wajjin wal qabsiisee makiinaan konkolaataalleen konkolaataan sirriidhaa karaa san hin deemu kan fi'inaati jechuudha kan deemu. Rakkoo sanirraa ka'een dubartoonni illee dargaggeessi illee iddoo sanitti miidhaan guddaan irra gahaa waan jiruuf iddoo kanarratti illee karaa daandii san keessaa bibiyoo irraa kaasee hanga goloodatti goloodhaan baddannoo kana osoo ilaalame gaariidha jechuu barbaadeeti. Inni biraa malkaa balloodhaa wajjin wal qabsiiseeti. Malkaa balloodhaa ammaan dura bara 2005 keessatti dadarirraa hanga hara waacatti pirezidaantiin naannoo Oromiyaa yeroo san jiru waada galamee ture jechuudha ispaaltiidhaaf. Karaan sun ammaas uummanni keenya waaduma san caqasaa kan jiru waan ta'eef karaan sun illee osoo itti yaaddame gaariidha jechuu barbaadeeti. Inni biraa aanaa Gursum keessatti daandiidhaa wajjin wal qabsiisee Gursumii fi karaa cinaaqsan wal qunnamsiisu jidduutti
karaan sun ammaan durallee dizaayiniin isaa hojjetamee waan jiruuf osoo xiyyeeffannaan haaluma saniin itti galame gaariidha jechuu barbaadeeti. Botteedhaa wajjin iddoo sanirratti maali karaadhaa wajjin wal qabsiise namni rakkoo addaa keessa waan jiruuf karaan sun illeen osoo itti yaaddame gaariidha jechuu barbaadeeti. Inni biraa riqichuma kanaa wajjin wal qabsiisee malkaa balloo irratti hin deebi'a. Riqicha malkaa balloodhaa haroo bara 2005 keessa kan eegalame ammallee piroojektiin iddoo sanirratti hojjettu bishaan dhabnee jaanii umrii dheereeffachuun iddoo sanirratti kan argamu jechuudha. Haraan sunilleen osoo itti yaaddame waan gaariidha. Hawaasni iddoo sanirratti jiru iddoo tajaajila guddaa waan tajaajilamaniif hawaasni iddoo san jiru hawaasa baay'ee waan ta'eef karaan kunillee osoo itti yaaddame gaariidha jechuu barbaadeeti. Yaa'u gama bishaaniitii wajjin wal qabsiisee bishaanii wajjin bishaan dhugaatii wajjin wal qabsiisee wanni baay'een hanqinoota sirna dabree keessarraa kaasee ammaan tana wanni guddaan kan hojjetame ta'uun isaanii agarsiisa. Naannoo horsiisee bulaattillee bishaan dhugaatii waliin ga'iinsaa wajjin wal qabsiisee ammallee hanqinoonni wanni guddaan wanni baay'een hojjetamellee mootummaallee yoo katti xiyyeeffatan kan nuu dhabuun kan mul'atu ta'uusaati. Keessaawuu piroojektii bishaan goggoyii wajjin wal qabsiiseeti ammallee furamuun hin furamne jechuudha. Bishaan goggoyii irratti ammallee furamuu dhabuun isaa kan nama agarsiisu dubartiin eega ganama deemte hanga galgalatti maatii dhiistee kan deemaa jirtu ta'uu isaati. Iddoo kanarratti osoo itti xiyyeeffatanii gaariidha. Inni biraa piroojektuma kana keessatti piroojektii bara 2006 goggoo keessatti zoonii goggoo waanuma goloodaa keessatti zoonii goggoo araddaa cobii mi'aawaa keessatti haroolee lama kan iddoo sanirratti eegalamee ture jire jechuudha. Dizaayiniidhaa wajjin wal qabsiisee akkaataan dizaayiniidhaa ammallee maallaqnii guddaan itti dhangalamee miliyoona 7 miliyoona 10 ol kan itti dhangalame iddoo sanirratti bishaan hanga ammatti ittiin buune jechuudha. Akkaataan dizaayiniidhaa rakkoo hamaa waan qabuuf to'annaa hordoffiin iddoo kanarratti illee osoo godhame gaariidha jechuu barbaadeeti. Dhangala'aa maallaqa achirratti dhangala'ee san lamadha hojjetama moo maali kan jiru iddoo kanarratti ani maallaqa guddaan nama yaachisu yookiin namallee gaddisiisu ta'uu isaati. Hojjetamee bu'aan hawaasni keenya osoo bu'aa irraa argate gaariidha jechuu barbaadeeti. Haaluma sanii wal qabsiisee aanaa qumbiitii wajjin illee wal qabsiisee bishaan dizaayiniidhaa wajjin wal qabsiisee bara 2006 iddoo bishaan iddoo islaat dizaayiniin isaa itti dalagamuu qabu mojo waldiyaarraa silaa iddoo sanirratti bishaan guddaan kan jiru achirratti dalaguu dhiisanii mojoo hargeettiidhaa bishaan gurraatti irraa kan jiru iddoo sanirratti ammallee miliyoona 20 ol kan iddoo sanirratti qabame jechuudha. Bishaan iddoo sanii qumbiini dhaqqa baay'ee kan jiru annaaf gaafiidha. Isiin tun illee osoo sirriitee gaariidha jechuu barbaadeeti. Kanaaf inni biraa gama fayyaatii wajjin wal qabsiisee gama fayyaatiin yaa'u wanni guddaalleen hospitaalli aanota hunda keessatti kellaaleen adda addaa buufanni fayyaadhaa kan hojjetame yaa'u bu'aa dhaaba kanaa ta'uun isaa ni agarsiisaa jechuudha. Haa ta'uu malee ammaas dawaa wajjin wal qabsiisee dhiyeessa dawaatii wajjin wal qabsiisee uummanni keenya fayyadamaa jiru bahiin taaneef saaxilamaa jiraa jechuudha. Iddoo kanarratti illee raabsaa dawaatii wajjin iddoo kanarratti illee osoo yaaddamee gaariidha. Inni biraa dhiyeensa ambulaansiitii wajjin wal qabsiiseeti. Ambulaansiin maallaqa dubartoonni yaa'u hirmaannaa dubartootaatiin maallaqni guddaan 7,700 wayii kan achitti galee ambulaansiin sun godina dhufee jira jechuudha. Ammallee akkaataan qeemas qal nu gaafatu shufeera nuti qabnu nurraa qeebaluu didee jira jechuudha. Dhiyeessi dhiyaatamee ammaas yeroo dheeraallee fixee dhihaate ammallee aanaa san dhaquu dhaqabuu hin dandeenye kunilleen osoo itti yaaddame gaariidha jechuu barbaadeeti. Inni biraa gama hirmaannaa fayyadamummaa dubartootaatii wajjin wal qabsiisee yeroo kana keessatti mootummaan kara hundaan koorniyaa wal qixxeessuu wajjin wal qabsiisee wanni guddaan hojjetamee jira. Ammaan tan ammoo rakkoon bal'aan iddoo kana keessatti jiru dubartiin miidhaa addaarra kan jirtu ta'uu isaati. Isiin kunilleen osoo nuuf sirraa'ee gaariidha. Maaliif dabaree keessattillee kan hin hojjetamaan turre ammallee dubartoota irratti miidhaan addaa gaggeeffamaa jiraa jechuudha. Isiin kun osoo sirraa'e gaariidha. Maaliif aanota tokko tokko keessatti keessaa'u aanaa dadar akkasumas aanaa qarsaa irratti aanolli biraallee jira. Dubartoonni jaarsi
yookiin abbaa manaatiin wal diddaa wajjii wal qabsiise rakkoon hamaan yookiin lubbuu isaanii dhabaa qottoodhaan muruudhaan wajjii wal qabsiise kunilleen itti deemamaa waan jiruuf qixa sirritti kunis yoo itti deemame gaariidha. Hanqinoonni iddoo kanarraa mul'atu eeyisarraa yoo ka jennu taate eeyisarraa waajjira haqaatii wajjii wal qabsiiseeti. Gee waajjira haqaa dubartootaaf hubannoo kannu kallattii seeraa yakkaa wajjii wal qabsiise hubannaa kannuudha kan qabu. Iddoo kanarratti akkaataan dubartootaaf ilaalchi dubartootaaf kannaa jiran ammallee salphaadha ammallee xiqqaadha jechuudha. Maaliif keeysaa ifiifuu harka keeysaa yoo qabaatanis akkaataan isaan itti deemaa jiran rakkoo hamaa waan ta'eef iddoo kanarratti ani haariyoomsi keeysaa waajjira haqaati wajjiin godhame ammallee xiqqaa waan ta'eef ammallee hin godhamne jechuu hin danda'e jechuudha. Maaliif dubartoonni yoonii himannaadhaaf iddoo san dhaqan akkaataan isaan itti ilaalamaa jiran hanqinoota guddaa kan iddoo sanitti qabu kabajan qabanii kanaaf keeysaa poolisaa wajjiinis wal qabsiise rakkoon hamaan iddoo kanarratti kan jiru jechuudha. Inni biraa daa'imman wajjiin wal qabsiise daa'imman yookiin sooromaa wajjiin wal qabsiise muruu irrattii fi sooroma hoggaa kannuuf mindaarraa hoggaanii daa'imman saniif hoggaanii qooduuf xiqqeessee yookiin ilaalcha keessa galchuu dhabuun iddoo kanarratti kan mul'atu ta'uu isaati jechuudha. Mirgi daa'immaniillee iddoo kanarratti sooromaa wajjiin wal qabsiise daa'imman takkaaf keessaa waan abaddannoo irratti ni beeka jechuudha. Daa'imman takka aanaa keenyarraa kaatee daa'ima lama dheeyxee ichitti abbaan achii waan jiruuf ichitti kasastee mindaan isaa osoo qarshii 3,000 ta'ee jiru deebistee qarshii 550 qofa mureefii jechuudha. Haaluma kanaan osoo akka naannoo keenyaa qofa osoo hin ta'in akkuma Oromiyaattu waajjirri haqaa ilaalchi maqaadhaan kan qixa sirriitti ilaalame itti deemamu ta'uunsa osoo itti yaadame jechuu barbaadeeti. Inni biraa warra kabajamtoonni miseensota caffee gaaffii qabdan qindeessatu gaggabaabsatu dhiyeessa akkasitti waliin ga'uus hin dandeenye waan ta'eef tole duuba san gara dhumaarra kan jirtu. Galatooma kabajamoo fayyayi. Isinii miti. Galatooma kabajamoo fayyayi. Ani kennanuu dhiyeesse dursa gaariidha jechuun barbaada. Itti aansuudhaan keessattuu gama rakkoo bulchiinsa gaariitiin rakkoo waan jiranu gaggabaabsee akka gaaffiittis wanna jiru kaasuun barbaada. Inni duraa qabatte akka godina Gujiitti keessattuu piroojektiin bishaanii jalqabamee magaala Booree keessatti bara 2004 kan jalqabame yeroo gara garaatti caffee darbe keessatti gaaffii kana ka'aa ture haga ammaatti furmaanni ittiin kennamne. Bishaan kun piroojektii kana Oromiyaarrallee dhufanee ilaalaa turane hojiin isaa jalqabameera. Hojiin isaa jalqabamu malee haga ammaatti hin xumuranne bara 2004 jalqabee jechuudha. Mootummaan Oromiyaa isaa galatoomu piroojektii hospitaalli guddichi akka aanaa keenyaatti jiru jalqabuufi humna namaa guutachaa jira. Garuu bishaan hin jiru ibsaan hin jiru. Komiin uummataa gama kanaan ka'aa jiru baay'ee guddaa waan ta'eef dhimmi kun sirriitti otoo ilaallame. Bifuma kanaan wal qabsiisee kan bulchiinsa magaala Nageellees kanuma fakkaata jechuudha. Bulchiinsa magaala Nageellee gaafa fudhan aanaalee naannoo 4 tajaajila kenna jedhame. Inni kunis aanaa Daamaas yoo fudhanne godinaalee Gujii aanaalee hedduutu jira waan ta'eef keessattuu gama seektara yookaan biiroo bishaan albuudhaaf Enerjii Oromiyaatiin dhimmi kun adada isaatiin adoo falli itti kennamee waan jedhu san qaba. Akka lammaffaatti yuunivarsiitii wal qabate. Yuunivarsiitiin godina Gujii keessatti dhagaan bu'uura hadha kaama boru kaama jedhamaa karaa kanaan dura turame inniin suni haga ammaatti uummata keessaa gaaffiin ka'aa jirti waan ta'eef
inni kun isa akkamitti laallama furmaanni isaa maani wanni jedhamu kun adoo dhimmi yuunivarsitii karaa kanaan laallame kun waa'ee riqaalee gurguddaa akka sadaffaatti kan kaasu riqaalee gurguddaa walqabate akka godina gujiitti kan jiru akkasumas akka anaa boorettis ta'e riqaan gurguddaan jira riqicha dogoo eeshido kan jedhamu inni kunillee gama waajjira abbaa ta'eeta daandii waaniitiin akkamitti ilaalama waan jedhu san inni biraa waa'ee mandaraatileetii walqabate heektaarri isaas addaan bahee haa dhiyaatu jedhamee ture mandaraatileetii magaala booreeti inni kun falli isaa maalirra gaayame hektaarri isaas adda bahee dhiyaatu jedhamee ture hektaarri sunis adda bahee dhiyaateera wanni agaammaa eegalame wanni jalqabame hin jiru waan ta'eef karaa kanaan maalti yaaddame waan jedhu sani inni dhumaa waa'ee hojii dhabaa walqabate miseensonni caffee naan dura kaasanis kaasanii jiru hojii dhabaa walqabate keessattuu qarshiin gama federaalaatiin gadi bu'aa jedhame dargaggoon olmoost ijaaramee jira inni kun ijaaramicha irra darbee hojii baay'eellee kan galame jira garuu naannoo kanallee baay'ee hafa isa kanaan walqabate maalti yaaddamee jira waan jedhamu san kaasuu barbaadeeti galatooma. Tole gidduu kana. Gubbaa san duubarra kan jirtan. As gidduu kana. Gara afur itti fufa. Galatoomaa jechaa kabajamoo fayyaayi ani kananii dubbachuu barbaadu waa'ee daandii godina Qellee Wallaggaa aanaa Anfilootii fi aanaa godina Qellee Wallaggaa gidduu jiruudha. Daandiin sun ammarraatti bara dargii hojjetame uummati godina sanaatii fi uummati godina Qellee Wallaggaa wal arguu hin danda'u. Dubartoonni yoodaa dadhaban amma yoonaatti gateetti uummataa irratti baatamanii dhufanii hospitaala Dambiidoloo dhufu hospitaalli isaan qaban iddoo sanaa kanaaf kun rakkoo uumaa jira furmaati isaa karaa kamiin argama kan jedhuudha. Inni lammaffaa akka aanaa Yamaalagii Walalitti aanaa Yamaalagii Walali karaa gandaaf gandoota wal quunnamsiiso yuuraappiidhaan hojjetamee ture yeroo dura deebi'ee karaan sun baruma sana tajaajila kenne malee lammata tajaajila kennuu hin dandeenye. Kanaaf humna aanaatiin waan dadhabameef Oromiyaaniif federaalli kanarratti maal jedhu kan jedhuudha kan inni kaasuu barbaade. Karaa biraatiin immoo magaalaan tokko jirti aanaa Yamaalagii Walal sana keessa Masaraa kan jedhamtu ganda duwwaa tokko qabdi. Bishaan tokko waggaa sadii baranaati kan hojjetame taankiriin isaa hojjetame boonoon magaalaa keessatti hojjetame. Galina fee amma yoowwanaatti hiika tokkotti hin argatiin baajjiti isaas isatti hafe tuun jedhiin hafe karaatti hafee jira piroojektii bule keessatti ilaalamee jira wanta ta'eefi karaa kanaatiin maaltu yaadama kan jedhuudha. Kanaaf aanaan inni dhumaa aanuma sana keessatti immoo karaan jiran sun ka daandiin jiran aanaadhaaf gandaaf ganda wal quunnamsiisanii aanaa biraatti yoo ba'an malee aanaa sana keessaa ka'ee gara aanaa biraatti yoo ba'e malee karaan deebi'ee ganda maatii jiraannee fi karaa sanaaf daandiin sun rakkoo uummata sanaa fideera wanta ta'eef kanarratti mootummaan yaada tokko tokko kaa'ee gaariidha isiniin jechuun barbaade galatooma. Carraa warreen isinii kenna jiru fuunduraa warra. Galatooma kabajamoo fayyadamu ani dhiyaate baay'een isaa uummata keessatti hojii hojjetamaa turee fi dhugummaa isaallee uummanni kan mirkaneessaa tureef kan laalaa turreedha hojii gaariidha waan jedhu kana qaba. Tokkoffaarratti waa'ee daangaa irratti kaasuun barbaadeeti. Akka baaleetitti naannoo daangaatti hojjetan akkuma jirutti ta'ee mariin gara garaa hawaasa waliin geggeessu hojiin jirutti. Manni ganda isaarra ka'e
ana sawena keset gurra damole keset dawwe sararbirat indebi kuna malle hujit iyefanna barbaduda dimma kana furu fille qamule walit dufani mariyatan odin ho ya manille mari sanif hayyamama tani dufani mar'achura yero qabachur saganta qabatani hafun bal inna mulatawante amalle nanno sanit hujiballa gafata wanjedu kana kasudaf torbe madabre keset ana dawwe qatsan keset tarkaantin fudatame daga jirtani guyya mari ummanni qopaye egurat dukha sabalani amalle lubbunna madabrajir kana nanno sanit hujino jetan akmajirutte yakka godina baletit tiye fanna barbada wante limkunu do sirti gadikabame lalame wanjedu kasa kambira bishabatu baale keset bishan rakko amma ta do nekas woma no mensalfachis sabab nisa magala magudditti roobe yokasne torbani namni bishan kan argataajir kana project 1 bishan gugurda akka projecti nyoga sara projecti goro fudanejir huma devin devin projecti man nan no dan bajeta nan no tin qabam indevin kana halli qabata magodinota qitabe kama yiwanjeru kan odolalemi kesatu komi ummata yero gara gara mari gara gara kesat misensi cafetis gadwe degesatu rete haromse kesat rakkom bishani bale kesat tammata percenti amma shantami sagal tu qasa dijade me kan tik wanni dugamma isa gadibu sujira yennetin kasunin dandam yola lenu bale kesat bishan rakko ammata da kun akka motum mananno remetit sirti be kama yu anjeru kan odolalle kambira komi wan ummata rakko bulchi sagari enne ero addadda kasatur bale kesat barakan kesat toman debne chunin danda yola ler godinyo tabrat hujino jeta mejira gari wanna matti tolud hata umale bale keset komi gugurda jenne kasature asfalti ma rober ragin irofdan yero mana kana keset yero addadda kature calbasin isaba ejira adufaram indevin dangan indevin rakkom bishan indevin kanaf ummanisun malinni halli qabatama bale betama yawanjelu kan karaddadda tin ka ajira wante limonni kunnin odo tiye fannan kenna me ojjeta me yawanjelu kan fayyaw fudanne jenne hujin ojjeta me gari hata umalam hospitali goro referral hospital da kanjal qabame bada era fi tejir ana sadi afur tajajir ana sadi afur tajajir haga matu mun tumuram ummata sanif tajajila kenun den dawwe qatsan goro kesa qattamure robet tajajila gurra damole goro kesa tajajila qattamure ana baaye kesa dabre robet tajajila tajajila dawum sadwarto ta kenya biranga uqaqabama gochu daf hospitalu kun gaye olana qabawan def amalle debin debine koren abakte nimme kun namme wanjedu kana kasu daf barbade kambira barnota wal qabate hujin wajjetame hujin babalinna wal qabate wajjetame huji gari ana gurra damole kesat projecti nanno dal qabame projecti afuri da barnota achumat jibri kesat manni barun sa sadarka lamaffa qabame yo tiqate bajannisa percent sagaltama ol kafalame wanjedu kana manni kaasa garu manni barun sa sono dol wal rafudin singodamin jigejir foddani sanjir balballi sanjir tajajila kenno miti jigejir wal rafudin singodam mannin barnota achi kessa jiru bajata nanno tin qabam tokkollen tumuram tajajila kenno ndanden ummata biranga undanden gaaf gadi buute ummata mariste komi kana kas komin kuna motu akkananno ti be kamayi projectin sun abba qabayi bira dabanne worabne jira baaye no masalfachis bajanni sa dumate garu tajajila kenno ndande wante limon akkana kun akkamitti lalamani wanjedu kan kambira jallisi de wawa wal qabat bale kessat amma le gafi gudda kante jallisi lagawe bita jallisi lagawe bajatanan notin wogade raf jalqabame dabater chapen ken qarar game karaddadatin kaatur garu debin kenna ummanisun ino jata majallisin sun ino jata wanja debi barbanna mana kana kesatti le ero addadda kaasatur debin tin kenna newante imme jallisi lagawe maje chudandeena horsiese bulana anno sanjir qusi sudaf ittifufin san huji saje jiru af gayolana qabante nanno jallisi sanittille limmeti ye fanna kenname debi mana kana kessa barbanna wante bodotti kenname wanjedu kan kambira nanno adaftur zimiti wawan walqabat
Bale keessatti hin beekama. Aadaa turizimiidhaan iddoowwan hawwata turizimii bal'aa qabna. Haa ta'u malee iddoowwan kana keessatti daandiin hin jiru, ifaan hin jiru, bishaan hin jiru. Dhuguma hawwata turizimii goonee hojii naannoo sanitti hojjetamu san akka qaamni biraallee irraa faayidaa argatu naannoo sanitti hojii dhabaa kennaafillee hojii banuudhaaf carraa ta'a waan ta'eef naannoo kanatti hojiin hojjete bal'inaan hin mul'atu waan ta'eef odoo laalamuun danda'ame waan jedhu kana kaasuu fi kan biraan gaafii tokko naaf naannoo hojii dhabeeyyii lafa qabsiisuu waan wal qabatu godina biraa biratti olaallu lafa qabnu hundaayyuu duugneetti fayyadamu keessatti hojiin jiru gaariidha. Haa ta'u malee naannoo sanitti amma akka godina kennaatti ati wanni kolleejii sanillee hin fayyadne Agaarfaa biratti lafa bal'atu jira. Kan manni barumsaa sunillee irraa hin fayyadamu yeroo dheeraa waggaa dheeraa tajaajilaan ala ta'eetiin qabamee jiru bal'innaan lafa jira waan ta'eef dhimmoonni kun gaafii uummataati. Yeroo gabaabaa keessatti yoo danda'ame qabeenyummaan isaa kan mana barumsaa san ta'ee odoo hojii dhabaa kennaaf carraa qabuun itti fayyadamne waan gaarii ta'uu danda'a waan jedhu kana kaasuu fi galatooma xumureera. Gidduu kana kenneen ture. Galatooma kabajamoo fa'ii. Gabaasni qaama raawwachiiftuu bara 2009 fi kallattii karoora 2009. Isinii fi miti kan kenname dhiifamu warra dubartootaaf gidduu kanatti kenne. Galatooma kabajamoo fa'ii. Ani godina Buunnoo Boddellee aanaa Gachiirraa Yikonan dhufe. Kaasuu barbaadu naannoo daldala misooma gabaa irratti innis maa inni naannoo dhiheessii zayitiif sukkaaraa irratti jechuudha. Fedhiin uummanni keenya barbaaduuf dhiheessiin kun wal simatee miti kan inni jiru. Isa kana mootummaan akkamitti ilaalee jira? Fedhiin uummata keenyaatti dhiheessiin kun wal hin simanne waan ta'eef mootummaan kan akkamitti ilaalee jira waan jedhu gaaffiin koo. Inni kan biraa naannoo ibsaati. Ibsaan kun qaama kamtu hoogganaa? Gaaffiin uummata keenyaa yeroo bal'aa kan inni ka'u ibsaadha jechuudha. Kanaaf ibsaa kana qaama kamtu hoogganaa? Isa kana ibsamuun barbaada. Inni kan biraa naannoo daandii irratti piroojektii daandii bulan irratti inni biraa fedhii nama daangessuu osoo hin taane asfaaltiidha kan inni gaafachaa jiru. Godinni Buunnoo Boddellee aanaan gachi immoo yeroo gannaa dhoqqeedhaaf karaa deemudha jechuudha. Yeroo bonaa awwaaraaf karaa deemudha jechuudha. Kanaaf karoora keessatti akkamitti yaadamee akkamitti qabamee jira jennee bira darbuu dandeenya waan jedhu kaasuuf. Inni kan biraa naannoo waggaa 4 hanga waggaa 6 jiran jechuudha. Naannoo magaalaa irratti haalli mijaa'ee jira. Gandoota baadiyyaa keessa jiranuuf immoo maaltu yaadamee jira? Akkamitti yaadamee? Barattoonni kun barachaa jiru. Naannoo boqonnaa jaraatti bakka jarri taa'ee baratutti mootummaan isa kana haala maalii mijeesseefii jira waan jedhu gaaffiin koo. Inni kan biraa naannoo du'aatii haadholiif daa'immanii xiqqeessuu keessatti jechuudha. Innis maa inni ambulaansiin jiruu fi baay'inni uummata aanaa keenyaa waliin fakkaata. Kanaaf ambulaansiin aanaa keenya irra jirtu ambulaansii tokkittiidha. Ambulaansiin tokkoon jirtu sun gandoota aanaa keenya keessa jiru waliin ga'uu hin dandeenye. Kanaaf akkamitti karoora kana keessatti nuu qabama waan jedhu kaasuuf. Inni kan biraa naannoo fandii dargaggootaati. Naannoo fandii dargaggootaa irratti akka godina keenyaatti jechuudha fedhiin jiruu fi dhiheessiin waliin fakkaatu jechuudha. Isa kanaaf karoora bara keessa jiru keessatti mootummaan akkamitti nuu qabee jira waan jedhu kaasuuf. Inni kan biraa inni dhuma naannoo bashannanaa jiraatu jechuudha. Bashannana dargaggootaa kana gandoota akka magaalaatti jiraatu akka gandaatti immoo maaltu yaadame jira waliin ga'insa isaatti waan jedhu kaasuufanii gaaffiin koo gabaabaadha. Galatoomaa kabajamoo. Gabaasi Raawwii fi karoorri 2010 kabajamoo pirezidaantii keenyaan nus ta'e hawaasa booddee jiru kan jajjabeessu nullee
tamale kan nutti godu akatay ul final sun barbada kon gurgudo baradar ban kesuma harum sakana sitti sojjetaman wanta ija kabu gabasa ban gabasa sab jiru wanta ite ul final hojin nanno tutuka nanno le ul hojin nan jalqabbiin kun ammas jabaatee daangaa naannicha kabajamanii akka biraan tuttuqaa daangaa wal qabate keessumaa qubattootaa wajjin kan wal qabate akka aanaa keenyaatti kanaan duraa yoo yaadatan sadarkaa aanaarra jiran yeroo lubbuun isaanii darbee caasaan gandaa akkasumas hawaasallee haga lubbuu isaanii dabarsetti kan raawwatame naannoo gandoota sadan baqoo jimaa dangajoo guyyoo hagaloo gandoota jedhaman gandoota bal'ina gogaadhaan baay'ee babal'oo ta'an hawaasa uummata keenyaanis baay'ee qabatamanii kan hin jiran bosonaaf bineensota gurguddoodhaan kan uffifaman duras ammas wanti ta'aa jiru kun qubattoota naannoo kibbaarraa gadi sululaa'anii ganda kana keessa nam tokko hektaara 50 hamma 200,000 yookaan hektaara 50 hamma hektaara 200,000 seeraa ala waa tokko malee humnaan qabachuudhaan walii isaaniis wal gototanii wal gashuudhaan yeroo keessuuf jalqabame kun yaaddoo guddaa ta'ee jira. Keessumaa 7 darbee safara lafa kanaan wal qabate isaan warra suuraa kaasan iddoo kana gaafa dhaqan reebamanii gandoota kana keessaa akka isaan ari'aman kunis rakkoo kaleessa eengadda ture san as harkisaa kan jedhu hawaasis akka aanaattis yaaddoo guddaa waan jiruuf dhimma kanaa aanaaf godina keenya qofaarratti dhiisoo osoo hin taane kana duras humnaa ol ta'uunsaa beekamaa waan ta'eetiif naannoon akkuma tuttuqqaa daangaa ollaa kanaa hojii manee guddaa godhee qabatee yoo itti adeeme jalqabbiin safara lafaa kun milkaa'umsa guddaa fiduu danda'a kan jedhu amantaan qaba. Ittaansuudhaan hojiiwwan adda addaa taajjabne keessaa naannoo bishaanii wajjin wal qabate aanaadhuma sibuu siree keessaa ganda lalisaarraa piroojektiin tokko maallaqa guddaan kan ba'e hojiiwwan gurguddoo hawaasa sirmaachisuudhaan kan hojjetame qabeenyi guddaas naannoo ganda kanaa keessa buufamee kan jiru tubboowwan galvaanaayizii ta'an akkasumas hojiiwwan bishaaniif achi tuulaman faayidaa tokko hawaasa kanaaf osoo hin laatiin mataa hawaasa kanarraas teessifnee mariisifnee arginee waan jirruuf bishaanii dhimma iddoo kanaaf deebiin jedha. Akkasumas naannoo daandii hojii wal qabate kanaaf aanaalee ollaa hojii wal qabatan jalqabbiin isaanii bareedaadha, nama gammachiisa. Garuu akka hawaasaatti maal laata jedhamee hawaasi daandii siree baqoo jimaa daandiin feelii ta'e yookaan kufee kontiraaktara biraadhaan hojiinsaa xumuramaa kan jiru wal harkaan fuudhinsa hin taasifne keessumaa wal harkaan fuudhinsa taasisuuf jedhamee waajjiraaleef hawaasa adda addaa ergaan ga'ee gidduutti immoo dhaabbate rakkoon isaa sababi isaa isheen kun yaada tokko ibsaa waan jirtuuf otoo deebiin qaba. Ittaansuudhaan haaromsa kanaa hojiinis wal qabate mannee fi barnootaa daddabalamaa akka isaan jiran kunis hojii jajjabeessaa akka ta'e beekamaadha. Manni barumsaa qophaa'ina cingii iddoon laatamee keessumaa piroojektii mooraa daandii geedoo naqamtee konsultaantotaaf mooraan dhaabbanni chaayinaa keessa ture mana barumsaa kanaaf akka ta'uuf daangaa'ee kaartaa pilaanii dhiyaatee 2009 banama jedhamee abdachiifamee otoo hin banamin jira. Ammas laallee haasaasaa waa tokko iyyuu hin jiru. Galagashoosaa garuu waan nama gaddisiisu mooraa kanarraa eegdoonni adda addaa baajetii dhaabbatee waan dhaabbateef
moraan kun if qabeenyi kun itillee hawaasa kana tajaajila majedhamee yaadamaa kan ture hawaasa naannoo seeraa ala halkan dukkanaffatamee manca'aa jira. Kanaatiif kanas otoo yaaditti laatamee furmaata argatee gaarummaa guddaa qaba. Baajataa wajjinis kan wal qabate aanaan kun aanaa guddoo bal'oodha. Garuu rakkoo loojistikii fi rakkoowwan baajataa wal qabate rakkoo hammaataa keessa jirti. Yeroo ammaa kana haga sadarkaa naannoo fayyaa jiru fannoo diimaan yookaan qayyi masqaliin haadholii fuudhuuf gommaaf boba'aa findee dhaabnee irra sadarkaa jedhan irratti gahaa jiru. Kun immoo bal'inni aanaa kanaa guddummaansaaf bal'inni hojii achirra hojjetoonni guddoo 2000 ol jiraatan sun rakkoo hammaataa ta'aa dhufeera waan ta'eetiif. Inni